Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya kabajamoo, akkam nagaa fayyaadhaa jirtani? Nageenya keenya salaamtaan bakkuma isin jirtanitti isin haa dhaqqabdu isinin jecha. Har'aas barnoota xiqqaa tokko qabadhee isinii deebi'eetiin jira. Inninis maali yoo kan jettan taate, fakkeenya inninis waa'ee shabakaati. Shabakaa moobaayilii fi sawaadha. Moobaayilii fi shabakaa, moobaayilii fi laa zeeniidhaa fi sawaa isin garsiifna. Aappii tokko isin garsiifna. Haga dhumaatti nu wajjin turaa isiniin jenna. YouTube chaanaala keenyaas dhaqaati subscribe godhuudhaan nu jajjabeessuu hin dagatinaadha. Haga xumura viidiyoo keenyaatti nu hordofaa isiniin jenna. Asumaan gama barnootaatti dabarra. Nu wajjin turtii gaarii. Amma asumaan gama barnoota keenyaatti dabarra. Aappiidha isaa arganna warreen jettaniif, aappii as Play Store ni dhuftanii, Alfeesal VPN itti jettanii itti barreessitanii, erga jettanii itti barreessitaniin boodatti aappichinis kana beekama. Aappichi kana isa kana, aappiin isa kanarra dhuftanii download godhattanii. An amma download godhadhee waan hin qabuufu buufadhee itti fayyadamaa jira. Isumatti hin fayyadama. Ni dhuftanii ni seentanii jechuudha. Isin kun akkuma agartan isatti hin fayyadamaadhaa jira. Erga isatti seentaniin boodatti akkanatti ni seentanii. Kunoon amma akkanaa dalagaa jiraachuu isaa ni agartan jeetiin yaada. Amma fakkeenyaaf haa seennu. Erga akkanatti dhuftanii, warreen warri sawaadha, sawaa ta'e kanarra godhattanii jechuu. Zeenillee ni dalagaa. Ka sawaati amma kan hin laale bakka kana dhuftanii zeenii sawaa haasaa ST 0 kajoo kana godhattanii, erga gadhooytanii bakka location jalaa kanaas dhuftanii xiyyaa kana gadhooytanii, erga inni kanatti isinii fide booda erga gad deemtanii alaabaa UK dha, service 0.9 UK kana filattanii, erga gadhooytanii, erga irratti gadhooytaniin boodatti dhuftanii bakka kana connect gootan. Amma fakkeenyaaf waan inni duraan xalafadhee jiruuf amma connect godhee haa isin garsiisu jechuudha. Kunoo akkuma isin gartan kanatti izaabaa jira jechuudha. Amma gama social media dhayinee haa laallu. Oggunni kanatti isinii fide kanaan keessaa baatanii hagamana kana yoo tuytanii dhaabbata. Hogguu keessaa baatan bakka tana sirrii ilaaluu qabdan. Bakka tana dhooytanii keessaa ba'uu qabdan yookaan ni dhaabbata jechuudha isin jala. As dhooytanii keessaa baatanii akkuma isin gartan kana kun qulfinsa asirra baatee dalagaa jirti. Haala kanatti erga itti dhuftaniin booda social media ilaalu, fakkeenya YouTube dhayinu. Kun akkuma isin gartan kanatti YouTube dalagaa jiraachuu isaa isin garsiisuudhaatti jira jechuudha. YouTube kun dalagaa jiraachuu isaa isin garsiisa. Amma viidiyoo yoo hin bane seerri na dhorka. Haala kanaan dhuftanii itti fayyadamuu dandeessanii jechuudha. Akkasii barnoonni keenya har'aa kanuma. Haga aappii biraatiin walitti dachaanutti nagayaan nuuf tura. YouTube chaanaala keenya subscribe godhuu hin dagatina. Barnoonni keenya kanarraa asuma irratti raawwata. Waan nu hordoftaniif galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.